Ijaarama dubartoota cimaa uumuudhaan biyya badhaatee ni ijaarra mata duree jedhuun waldaan dubartoota naannoo Oromiyaa yaa'isaa idilee shanaffaa magaalaa Adaamaa galma abbaa gadaatti taa'eera. Waldaan dubartoota naannoo Oromiyaa erga hundaa'e waggaa 19 kan lakkoofsise yommuu ta'u yeroo ammaa miseensota 2,600,037 ol qaba. Waldaan kun rakkoo hawaasummaa miseensota isaa furuun alatti hojiiwwan hawaasummaa ijaarsa sirnaa fi biyya utubuun milkeessuu keessatti gahee guddaa bahaa tureera jedhu. Walitti qabduun waldaa dubartoota naannoo Oromiyaa addee Shittaayee Dassaalenyi. Hojiiwwan tajaajila lammummaa biqiltuu dhaabuuf kunuunsuu keessatti, birmadummaa biyyaa kabachiisuu keessatti, raayyaa ittisa biyyaa deeggaruu, galaa qopheessuu, dhiiga kennuu kan kana fakkaatan keessatti dubartoonni keenya bara darban keessatti hojii guddaa hojjechaa turaniiru. Yaa'iin kun miseensota waldaa dubartoota naannolee hirmaachisuun kan gaggeeffame yommuu ta'u, hirmaattonni naannolee 12 irraa dhufanis waldaa dubartoota naannoo Oromiyaa irraa muuxannoo argachuu isaanii himan. Yaa'ii kanarratti sadarkaa pirezidaantii itti qindeessaan kilaastera hawaasummaa Oromiyaa obbo Abdul Hakiim Muluu hojiiwwan misoomaa bulchiinsa gaarii fi jijjiirama qabatamaa yeroo ammaa akka biyyaatti mul'ataa jiruu fi hojiiwwan nageenyaa keessatti gaheen dubartootaa laayyoo miti jedhan. Hojiilee biyyaa itti aananii fi dubartoonni ciminaan keessatti akka hirmaachuu danda'anii fi deeggarsi gamamootummaa naannoo Oromiyaatiin jiru cimee kan itti fufuta'uu eeran. Dubartoota Oromiyaa waggoota 5 darban keessatti hojii bu'aa qabeessa ta'e hojjetee jijjiirama guddaa waan galmeesseef fedhiif faayidaa dubartoota keenyaa guddisuu keessatti, mirga isaanii kabachiisuu keessatti karaa hundaanuu miidhaan dubartoota qaqqabu akka xiqqaatuuf qabsoo taasiseef gumaacha godhe hundaaf mootummaan naannoo Oromiyaa beekamtii kan kennuu fi kabaja olaanaa, ulfina guddaa, galata kan dabarsu waan ta'eedhaaf carraa kanaan waldaa dubartoota Oromiyaa ulfaadhaa galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Mootummaan naannoo Oromiyaa waldaa dubartoota Oromiyaadhaaf xiyyeeffannaa kennee kan deeggaru, kan jajjabeessu akkasumas immoo dandeettii waldaa dubartoota caasaa sadarkaadhaan jiruu fi dubartoota kan keenya cimsuudhaaf kan hojjetu ta'uusaa carraa kanaan irra deebi'ee isinii mirkaneessuu barbaada. Gurmaa'insi dubartootaa ilaalcha dubartoonni hin danda'an jedhu kan cabsedha kan jedhan hirmaattonni yaa'icha hojiilee akka biyyatti hojjetamanii fi maatii keessatti gaheen dubartootaa olaanaadha jedhu. Dubartii irratti hojjettee jechuun daa'imman irratti hojjettee, abbaa mana irratti hojjettee, dargaggeessa irratti hojjettee jechuudha. Maalii fi ishiidha utubaa biyyaati akkuma mana miidhagsitu sanitti hojii hunda deeggarsa kennitee fi abbaan manaa akka hojii keessa galu. Xiiqiidhaan duuba ejjettee gargaartii jechuudha. Gama misoomaatiin, gahee siyaasaatiin, gama hundaan itoo hirmaatti baay'ee jijjiirama guddaa fiduu dandeesse. Gama hawaasummaatiinis barnoota isaanii akka baratan, warreen hin baranne, ijoollee isaanii akka barsiifatan taasisuu keessatti akka naannoo keenyatti akkasumas jedheettis akka godina keenyaatitti hojii bal'aa isaa hojjechaa jira jechuudha.